Jirra jirtu kabajamtoota hordoftoota Dambal Miidiyaa. Kun chaanaalii Dambal Miidiyaati. Yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii kanaa kan dhufte yoo taate, chaanaalii Dambal Miidiyaa odeeffannoo fi waan isin bohaarsu kan irraa argattan waan ta'eef, chaanaalii kana ammumatan subscribe. Mallattoo diimtuu as jalatti argamtu kana ilaaliitii subscribe godhisin jedhu. Waa hedduu irraa bartu. Kanaaf chaanaalii kana subscribe gochuun fayyadamuudha.